Yalammii kiyyaa Adaraa qarshii Dirhama 10,000 nyaatamee siifan ergee birrii narraa fuudhee risiitii sobaanaaf ergee Adaraan namoonni naannoo sulultaa jirtan suuraa asii gaditti argamu kana akkana qabdan to'annoo seeraa jala akkana oolchitan warreen immoo foloo gurguddaa qabdan kan egaa obboloota koo sirriitti of eeggannoo godhaa. Maaliif jennaanii qarshii isin gara fakkeenyaaf dallaalarraan ergattanii gara gabaa gurraacharraan ergattan kana sirriitti of eeggannoo godhaa. Ashama harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanal yuutuubii jalatti argamtanii jirtu bakka jirtanitti nagaan waaqessiniif haa baay'atu jecha. Egaa maaltu jira seetanii gara seeratiin yookiin immoo kissiidhaan akka irraa fuunee akka irraa fudhachuu hin dandeenye seeratu ba'ee jechuudha. Kanaafiyyuu sirriitti of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Maaliif jennaanii amma fakkeenyaaf ani nama biyya keenya jedhee gaafan nama biyya keenya sanirraan ergadhee qarshii san na nyaate ani immoo galee nama san nan beeka jedhee gara seeratitti deemee iyyadhee qarshii irratti ergee jedhee rasiitillee yoo qabaatte gaafachuu hin dandeechuu jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Akkuma argaa jirtan Micayyoon tuni hin beekti biyya ishiiti. Nama biyya ishiiti mucaan kuni sirrumatti beekti. Inni immoo hawwalaa hojjetaa qarshii Dirhama 10,000. Dirhama 10,000 jechuun Itoophiyaatti asii birrii meeqa akka ta'u naannoo 500 olitti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf inni hin dhoowwate namatti hirkitee hin dhoowwate kassasuun hin danda'amu. Maaliif jennaan isheen namicha ergeef santuu kassasuu danda'a malee isheen ofii ishiitii kassasuu hin dandeechuu jedha seerri. Kanaafiyyuu yaa obboloota koo sirriitti of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Warreen ID qabdan immoo ID keessaniin gaafa qarshii keessan ergattan immoo akkasitti ni dandeessu. Garuu immoo Araboonni isinii ergan taanan Araboota santu kassasuu danda'a malee isin kassasuu hin dandeessanii jechuudha. Isinii galee kanaafiyyuu warreen ID keessaniin ergattan akkasitti ergadhaa ID keessaniin galfadhaa birrii keessanii jechuudha. Maaliif yoo kassastan dirree isinitu kassasuu danda'a. Araboonni tokko ama beektanii nutu asirraan itti ergisiin jedhe isin jedhu toleedhaan isin kassasanii jechuudha. Ati garuu ID keetiin gaafa galchite yookiin paaspoort keetiin gaafa awwaalte birrii san ergatte ati kassasuu dandeecha. Kuni akkanatti isiniif haa galu. Hundumti keessanuu ijoollee hin beekne walii sheer godhaa wal dhageessisaa jechuudha. Kun namoota baay'ee fayyada malee waan miidhuu miti. Kanaafuu anuyyuu dhugaa dubbachuuf dhiyeenya kanan baradhee jechuudha. Kanaafuu gaafa waan tokko si mudatee akkamitti mudannoo san jala akka baatee nama saniif qooddu immoo dhugaa itti fakkaachuu danda'u dhiisuu danda'a. Kanaafuu wanti kun waan nama mudatee argeef sinillee immoo irraa of eeggannoo godhaa siniin jechuu barbaadatanii akkuma argaa jirtan mijattiin tuni dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee ID yoo inni ID qabaate isaa yoommoo ID qabaateyyuu Araboonni si kassasuu hin danda'an dhimma keetii sin jedhu dhugaa dubbachuuf namni hawwala gara gabaa gurraacha kanaan yeroo ergitanii sirriitti of eeggannoo gochuu qabdu. Kanaafuu immoo inni lammaffaan immoo ID keessaniin Araboota wajjiniin deemtanii ergachuu hin dagatina. Wajjiniin deemtu garuu ID isaaniitiin isinis ID qabdu ID keessaniin ergadhaa. Maaliif ati nama san kassasuu dandeessaa nama san gaafachuu dandeessaa ID keessaniin jechuudha. ID keetiin hin jiru taanaan garuu ati kassasuu hin dandeessu. Qarshii rasiitii qabaatte qabaachuu baate nama san turratti erge waan ta'eef ati gaafachuu hin dandeessu kan jedhu seera akkanaatitu jira jechuudha. Waan dhagayeef abbaa seeraa gisee inni ijoolleen gaafatanii inni waan kana dabarsu waan dhagayeef isiniif illee qoodee jechuudha. Kanaaf mucaasu nama beektanii Dirhama 10,000 fudhatee biyyuma tokko ta'aniitu kinoo kanatti mijattiin halkanii guyyaa boochii Micayyoon tun namoonni argitan yoo ta'e baay'ee tokko dhugaa dubbachuuf Dirhama 10,000 jechuun ilaala addamuu waggaa tokkooti akka ji'a 5 ji'a ani waggaa tokkooti akka. Kanaafuu yeroo birrii ergattan illee of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Kun dhaamsa kiyya ijoollee keessattuu ijoolleen biyya Arabaa namarraan yoo dhaqxan kana beektanii yookiin nama saniif gaarii ta'uu danda'a yookiin nama saniif gaarii ta'uu dhiisuu danda'a. Bakka sirriitti namoota
qabachuu dandeessan, namoota gaafachuu dandeessan, namoonni ati bira jirturree qarshii kana sii gaafachuu danda'u kan jedhu sirriitti ofitti amantee qarshii san baay'inaan ergita malee sim jettee qarshii kee fuutee baastee alatti ergita yoo ta'e kunis miidhaa, kuni gorsa siif haa ta'uu sin jechuun barbaada. Maaliifi beekteen araboonni takka si ergine khalaas si ergine ciqiciqii yookiin dhiisii ani kan cufaniitu jira dhugaa dubbachuuf ijoollee meeqa bo'aa jira. Kanaaf jarri sun si gargaaruu danda'u sirriitti cheekii godhattee qarshiin kee baderree birrii baay'inaan ergita yookiin immoo jettee ol fuuteetuma birrii walitti qabdeetoo ergite isaan siin gaafannu si ergine khalaas ciqiciqii kennu dhiisii yoo siin jedhan sumatu miidhamaa jechuudha. Kanaafuu sirriitti of eeggannoo godhaa yookiin immoo ID keessanii qarshii keessan galfadhaa sinin jechuun barbaada. Biyyatti irra yoo galtan ID keetiin ergitee si deeggaruu danda'a seerri. ID keetiin hin ergine taanaan seerri sin deeggaruu jechuudha. Akkasii yaa obboloota koo waan akkasiitu jira. Seerri ammaa yeroo ammaa kana jijjiiramaadha waan namni hunduu dubbachuuf mataaf miila ta'eetii jira. Sirriitti of eeggannoo godhaa sinin jedha warreen hawalaa ergattanii ijoolleen biyya fagoodhaa beektanii osoo hin beekin namumarraan ergitanillee sirriitti of eeggannoo godhaa. Namaasii qabaachuu qabdu namni sun akkasinii qabsiisuuf osoo hin qabaanne fakkeenyaaf Suudiirraa gara Dubaayitti ergitu yeroo baay'ee ijoolleen namni yoo as keessa jiraate namni sun sii qabsiisuu danda'e namni sun of hin amanta yoo ta'e alatti qarshii kee achii asitti baay'inaan hin ergin. Kun isiniif haa galu. Maaliifi qarshii nama ta'e Saawudiirraa yaa as dhufe qarshii nama ta'e jijjiiramni isaa addanii beektu hundumti keessaniyyuu. Akkasii sinin jedha obboloota koo warreen gaafii biraa qabaatan illee na gaafachuu dandeessu sinin jedha. Warreen immoo waan adda addaa wantoota sin rakkisee wantoota gaafii sinitti ta'e abbaan seeraa hin jira telegiraamii isaa abbaa seeraa yookiin immoo abbaa langaa jechuudha kan baay'ee gorsa. Amma fakkeenyaaf namoonni tokko yeroo waa'ee kanaa baratanii waa'ee dhaaltummaa waa'ee waan akkana kana sirriitti dhugaa dubbachuuf gadi fageenyan gaafii gaafattan isiniif deebisuu danda'a waan ta'eef karaa telegiraamiitiin warreen barbaadan lakkoofsa isaanii isiniif hin kenna seentanii gaafachuu dandeessu. Gaafii barbaadan gaafii baqa waa'ee dhaaltummaa waa'ee haadha manaa fi abbaa manaa kana hundumaa namoonni tokko qarshiidhaan kan kun immoo naxaa waan ta'eef warreen gaafii akkasii qabatanii gaafachuu dandeessu sinin jedha. Seera haaraatu ba'e akka Itoophiyaatti dhugaa dubbachuu waan nama ajaa'ibuudha. Waan akkasii sinin jedhaa sirriitti of eeggannoo godhaa kanarraa sirriitti amma fakkeenyaaf abboo manaa keetiyyuu jechuudha yookiin immoo maatii keetu qarshii yeroo asirratti ergitee galtee nan gaafadha jette hin dandeechu. Maaliifi isaantu si ergaa ture waan ta'eef ID keetiin iddoo ergitee gaafachuu dandeessa. ID keetiin iyyaan ergineef rasiitii qabaachuu baatte kun deeggarsaa mitii jedhan. Dhugaa dubbachuuf ijoollee meeqa shawwadame akkasitti kanaafuu kanarraa fa'aa of eeggannoo godhaa sinin jedhaa. Gisee ergitan yoo sinii danda'ame ID keessanii ergadhaatu rasiitii keessan ol kaawwadhaa. Akkasin jalaan bannetti bilbila iimeelii keessanii keessa ol kaawwachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf waan akkanaati sinin jedhaa yeroo qarshii ergitanii nyataminaa sinin jechuu jaalladha. Maaliifi isheen qarshii baay'ee waan nyaatamteef sinillee akkanatti nyataminaa haalattiin ergattanirree beekuu qabdu. Yeroo ergitanii araboonni sinii erguu osoo hin taane sin ID keessan ID namni hin qabne hin jiru ID keessaniin ergadhaa sinin jedha. Maaliifi sin gaafachuu dandeessu bakka kamittuyyuu ta'e abbaa warraa keessanillee ta'e yeroo kassastan isaan malee araboonni ittiin ergitisan hin danda'amu jedhan. Maaliifi ID keetiin tika ID nama biraatti irratti erge malee ati irratti hin ergine sin jedha. Seerri kana sin deeggaru siigalee innaa kuni kan ijoolleen akkanatti shawwadamanii akkanatti akkana ta'antu jira. Kanaaf nama biraatiif illee akka fakkeenya ta'uuf siigalee innaa akkasitti sinin jedhaa sirriitti of eeggannoo godhaa qarshii kanarratti. Ijoollee baay'eetu bu'aa jira dhugaa dubbachuuf. Akkasii tursii gaarii qabaadhaa
nagaan turaa warreen YouTube kanaaf haaraa taatan immoo like subscribe gochuun dagatinaa. Bye.